Dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii akkam nagaa jirtanii fayyaa keessanii jecha nageenyi keenya kan onni irraa maddee bakkuma isin jirtanitti isin haa ga'u jechuu barbaadna. Keessaanuyyuu guyyaa hadhaa kana Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiin sagantaa adda ta'e 2000 yookiin bara 2022tti waan haaraa tokko qabadhee isinii dhufaatis jira. Kanumaafuyyuu Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii uummanni Oromoo akkamitti simataan gaafii keenya hundaati jechuudha. Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiin akkuma beekamutti keessumaaniyyuu ilmaan Oromoo yeroo ammaa kana biyyaa fi biyya alaa keessa jiran walitti funaanuudhaan keessaan namoota kalaqa garaagaraa irratti hojjetanii fi akkuma kanaan teknooloojii yookiin immoo kompiitaroota garaagaraa hojjetan walitti fiduudhaan keessumaaniyyuu akka aksiyoonaatti biyya keenya guddifna jechuun Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiin ammaa kana kan dhaabbatee karaa hojiitti imalaatii jiru bara 2022 jechuudha. Kanaaf immoo waamicha obbolummaa isinii gochuu baadu keessaan ilmaan Oromoo aartii garaagaraa yookiin immoo kalaqa garaagaraa hojjetan ka biyya keessa jirtanii fi ka biyya alaa keessa jirtan karaa Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii wal qunnamtanii aksiyoona akka hojjenne yookiin immoo karaa tokkotti deebinee biyya keenyas akka guddifnu yookiin immoo qabsoon godhaa jirru kun qabsoo bilisummaa Oromoo yookiin Oromiyaan yoo bilisoomte keessumaaniyyuu biyyi takka guddatte jechuu fi akkuma beekamutti yoo teknooloojiidhaan guddatte jechuudha. Kanaaf immoo teknooloojii guddisuu fi akkuma qabsoon yookiin immoo namoonni hedduu yeroo ammaa kana waa'ee siyaasaa yookiin immoo waa'ee qabsootti kan imalaa jiru jechuudha. Kanaaf immoo Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii waan adda ta'eef yookiin immoo yaada adda ta'e qabadhee kan isinii dhufaatis jiru. Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii namoota kalaqa garaagaraa danda'an yookiin dandeettii garaagaraa osoo qaban yeroo ammaa kana humna dhabuudhaan baadiyyaa keessatti hafanii fi magaalotii garaagaraa keessatti hafan akkuma kanaan barattoota teeknika garaagaraa yookiin teeknikaa mooyaa baratanii yeroo ammaa kana karaa hojii dhabanii mindaa dhabanii yookiin immoo nama isaan kakaasee karaa hojiitti isaan galchu dhabuudhaan ka'ee yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti namoonni hedduun keessaan qeerroof qarreen keenya rakkoof saaxilamanii jiranii jechuudha. Kana jechuun ammoo rakkoo tanaaf furuufis rakkoo tanaa bahuufis maal gochuu qabnaan yaada Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiiti. Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii yaada akkamii fidee dhufe bara 2022 maal qabatee dhufe jechuun keessa waan baay'ee nama gammachiisu kana qabadhee isin dhufe jechuudha. Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiin amma kana dameen isaa karaa biyyaattis babal'achaa kan jiru yoo ta'u namoonni biyya alaa keessa jirtan akkuma kanaan namoonni biyya keessa jirtanis ammoo karaa iimeelii keenyaatiif yookiin immoo karaa feesbuuka keenyaatiin akkuma kanaan karaa waatsaappii keenyaaf telegiraama keenyaatiin karaa yuutuub chaayinaalii keenyaatiin nu hordofuus dandeettan yookiin immoo nu qunnamtanii yaada kana namoonni kalaqa garaagaraa irratti hojjetan yookiin kalaqa garaagaraa hojjechuu dandeessan koottaa Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii wajjin mari'adhaa akkamitti biyya keenya guddifna teknooloojii keessa akkamitti biyya keenya seensifna yaada mata duree Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiiti. Kana qofaa miti namoonni kompiitara garaagaraa akkasuma telefoonota garaagaraa namoonni waa'ee teknooloojii danda'an kamiyyuu taanaan Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii wajjin ta'uun koottaa haa gurmoofnu koottaa biyya keenya haa guddifnu jechuunis dhaamsa Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiiti. Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiin waa malee hin dhaabanne yookiin akeekni Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii maalii jechuun keessan hin oolu jechuudha. Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiin erga dhaabbatee amma reef hoggaa tokko gaatis jira. Haa ta'u hoggaa tokko kana keessa immoo sagalee uummata keenya yookiin sagalee rakkoota uummata keenya kan biyya keessa rakkachaa jiru, kan beelaa jiru, kan dheebochaa jiru akkasuma kan ajjeefamaa jiruuf sagalee ta'aatis ture. Amma immoo bara 2022 keessa immoo maal qabatee dhufe waan haaraya barreellee haaraya miidiyaan keenya illee waan haaraa qabatee dhufu qaba waan jennee yaanneef ammoo waan haaraa qabannee dhufaatis jirra. Kanaaf ammoo Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii ilmaan Oromoo biyya keessa jirtan biyya alaa jirtan hundi keessan koottaa karaa Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii garamiin dhufna yookiin akkamiin dhufna jechuun keessan sin oolu. Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiin karaa bal'aa yookiin ammoo kallattii bal'aa isinii kennee jira. Kallattiin bal'aan keenya akkuma argaa jirtan sooshaal miidiyaa hawaasummaa kanarratti keessaanuyyuu iimeelii keenya akkuma kanaanuu lakkoofsa waatsaappii keenyaa fi telegiraama keenya akkuma kanaa yuutuub chaanaalii keenyas isinii maxxansinee jira. Yuutuub chaanaalii keenya jalatti koomantii kenninu akkuma kanaan feesbuuka keenya jalattis keessumaaniyyuu Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii kan jedhu peejii keenya hordofuun fooloo godhaa akkuma kanaan yuutuub chaanaalii keenya sammuu namoonni haga ammaa maatiin ta'iniif maatii ta'a koottaa nu hordofaa kana qofaa miti koottaa uummata keenya haa guddifnu qabsoo qofaa miti maalitti guddanna biyyi teenya gaafa bilisoomte hoo nuti teknooloojii keessa hin jiru hoo hin jiraanne ilmaan keenya yookiin ammoo obboleeyyan keenya teknooloojii keessa hoo hin jiraanne kufaatii biyya saniitiif ammootuyyuu biyya san guddachuu hin dandeettu jechuudha. Kanaaf ammoo Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojii yeroo ammaa kana kan qabatee dhufe qabsoo qofaa miti qabsoo duuba hoo maaltu jiraas kan yaadee yookiin ammoo sagalee uummataas ta'a akkuma kanaan qabsoo keenyas ammoo boru maaltu uumamuu danda'a biyya keenya akkamitti guddifnaaf egeree boruu irratti kan yaadaa jiru Oromiyaa Miidiyaa Teknooloojiidha. Oromiyaa Miidiyaa
teknoolojii haa guddifnu oromiyaa miidiyaa teknoolojii haa tumsinu oromiyaa miidiyaa teknoolojii akkamiin tumsina yookiin immoo akkamiin gargaarra namoonni karaa simpoonsara nu ta'uu dandeettan ammoo gara namaan koottaa karaa oromiyaa miidiyaa teknoolojii koottaa kallattii barbaachisuun oromiyaa miidiyaa biyya keessatti guddifnee ilmaan obboleeyyan kenna yookiin ammoo abbootii keenya yeroo ammaa kana dandeettii garaagaraa keessatti hafee dandeettii isaaniitiin du'uuf deeman irraa waa haa barannu wal haa barsiifnu akkuma kanaan sabaa fi sablammoota keenyaafis fakkeenya guddaa haa ta'an koottaa oromiyaa miidiyaa teknoolojiin kan saba oromooti kan saba oromoo qofa hin taane kan gaanfa afrikaa guutuuf fakkeenyummaa guddaan ol bahuu qabu jennee kan murteeffanne yookiin kayaanne jechuudha. Oromiyaa miidiyaa teknoolojii wajjin miidiyaa teknoolojii haa tumsinu oromiyaa miidiyaa teknoolojii wajjin haa hojjennuun keessaan bara haaraa waan haaraa qabannee isin dhufne barri saaraa hojiin saaraa akkuma kanaan hojiin keenya haaruuf nammoo akkuma beekamutti namoota keessumaanuyyuu kalaqa garagaraa danda'an yookiin dandeettii garagaraa qaban koottaa karaa oromiyaa miidiyaa teknoolojiitti waliin taanee biyya keenya haa guddifnu waliin taanee saba keenyaaf haa dhaabbannu waliin taanee keessumaanuyyuu namoota amma kana dandeettii garagaraa qaban kan keessumaanuyyuu baadiyyaa fi magaalottii oromiyaa keessa jiran haa harka qabnee ol baafnu kanaaf ammoo addunyaa kanarratti biyyi takka guddatte kan jedhamu akkuma beekamutti teknoolojiidhaan yoo guddatte yookiin immoo teknoolojii keessa seentee akkuma beekamutti biyya hindii waan baay'ee yookiin immoo kalaqoota hedduu kan hojjettu keessumaanuyyuu biyya ofii yeroo ammaa kana haala salphatti guddisaatis tan jirtu biyya hindiiti jechuudha. Chaayinaan akkuma beekamutti keessumaanuu kalaqoota garagaraa hojjechuun kan beekamtus yoo ta'u akkuma kanaan kana qofaa miti naasaa Ameerikaan yeroo ammaa kana akka addunyaatti beekamtu kan taateef kalaqoota garagaraa yookiin immoo sammuu namoota hedduu bittee yookiin gurmaa'inaan hojjettee aksiyoonaan hojjettee kallattii addunyaatti fakkeenya ta'uudhaan keessumaanuyyuu amma immoo abbaa naasaa yookiin hawaa qorachuu fi yookiin immoo teknoolojii hawaa qoratu akkuma kanaan saatelaayitii addunyaa kana to'atu kan hojjette Ameerikaan ammoo qindoomina yookiin ammoo saba ofii wajjin taate yookiin lammiilee biyyattii ofii hirmaachisteeti kanaaf ammoo namoonni dandeettii qabdan yookiin namoonni dandeettii kalaqaatii fi akeeka kalaqaa sammuu keessan keessa jiru koottaa oromiyaa miidiyaa teknoolojii wajjin haa dhaabbannu oromiyaa miidiyaa teknoolojiin sagalee uummataas ta'a akkuma kanaan ammoo hawaasas guddisuu hawaasaa keessatti ammoo akkuma beekamutti keessaan ilmaan keenya qabsoo haa qofaa osoo hin taane keessumaanuyyuu biyyattii ta'een akkamii guddisuu dandeenya jarraa kana boodatti ammoo ilmaan akkamii horachuu akka qabnu namoonni hedduun keessaanuyyuu qotee bulaan tokko gaafa midhaan qotu Qotee bulaan tokko gaafa midhaan qotu akkuma beekamutti keessumaanuyyuu tarsiimoo yookiin immoo haala teknoolojiitiin osoo qotatee yookiin osoo qotee meeshaalee teknoolojiitiin osoo fayyadame akkuma salphatti qabeenya horachuu akka danda'u ni beekna. Kanas taanaan sanis taanaan namoonni hedduun keessumaanuyyuu Oromiyaa keessatti dhibbeentaan 85 ol akkuma beekamutti gabaree yookiin qotee bulaadha. Qotee bulaa kana ammoo akkamitti guddifnee karaa teknoolojiitti seensifna akkamitti ammoo midhaan isaanii oomishachuu akka danda'an koottaa waliin haa hojjennu. Kalaqa irratti haa hojjennu koottaa teknoolojiin ammoo waan xiqqaarraa kaasee hanga guddaatti waan deemuuf qindoominaan haa hojjennu jechuun waaminsa oromiyaa miidiyaa teknoolojiiti. Oromiyaa miidiyaa teknoolojiin akeekni isaa kana fakkaata waan haaraya waan bareedaa waan miidhagaa waan saba guddisu waan ammoo namni kamuu itti gammadu qabatee dhufe jechuudha. Oromiyaa miidiyaa teknoolojiin bara 2022 waan haaraya barri haaraya milkaa'ina haaraya fideetiin dhufe kanaaf ammoo namni hangammaa YouTube channel keenya hin beekne yookiin ammoo YouTube channel keenya maatiin ta'in maatiin utaa jechuunis asumaan nu gargaara nu guddisa walaa guddifnu sabaaf yaannu sabaaf yaaduuf ammoo teknoolojii keessa haaseenu koottaa kun waamicha obbolummaa yookiin Oromiyaa miidiyaa teknoolojii irraa ani kan hangammaatti si wajjin ture obboleessa keessa Riyaad Bashir koottaa karri keenya banaadha. Namoonni teknoolojii yookiin dandeettii kalaqa garagaraa qabdanii fi yookiin ammoo namoonni wantoota garagaraa hojjechuuf kaayyoo qabdan koottaa aksiyoonaan haa hojjennu waamicha Oromummaati. Horaa bulaa deebanaa.